Sarbama mirganamo raawwatamuuf obsa hin qabu aangawoota Itoophiyaa fi Eertiraa irraa qoqqobbii fiizaa kaa'an dhaadannoo pirezidaantii USA Joe Biden. Goromsootam warra seenaa hin qabne Itoophiyaan maal akka taate isaan barsiifnaam harka keessan Itoophiyaa irraa kaasan dhaadannoo fi mormii muummee ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmedም ኮሎኒያሊዝም ሊያመጡብን የሚፈልጉና ምን ማድረግ እንዳለብን እንኳን እንደማናቅ ለሚያስቡ ሀገራት በፖለቲካ በሃይማኖት በብሔር ሳይከፋፈል እኛ ኢትዮጵያውያን ነፃ የነበርንና ነፃ ሆነን የምንቀጥል ምንም ዛሬ ደሃ ብንሆን በልጽገን ለአፍሪካ ፈርጥ ለዓለም ምሳሌ የምንሆን ህዝቦች መሆናችንን በከፍተኛ ማስተዋልና ትብብር ለነዚህ ጎረምሶች ማስተማር ማሳየት ያስፈልጋል። ሚኒስትር ዲማላ አሜሪካ አንቶኒ ብሊንከን ያከወራና ራወተሙ ዳቡፍ ቶፍታ ዲፕሎማሲ ፊ ተርካንፊሌ ብሮ ኒፉደነ yojedhu ሚኒስትር ዲማላ ኢትዮጵያ ኩን ብርመዱማ ብያ ጨብሱዳ አሜሪካ harka keessa saabadhu jedha jiram mootummaan Itoophiyaa waan biyya isaa keessatti raawwatamaa oolu hin beekun jecha ministeera Dimmaalaa Fiinlaandii fi ergama adda gamtaa Awurooppaa Pekka Haafistooti. Itoophiyaan Siiriyaa lammataa ta'uuf deemti jecha ergama adda USM Jeffrey David Feltman. Yanni furmaatam waldhabdee Itoophiyaa Senate Resolution 97 jedhamu Itoophiyaan dhukaasa dhaabiin sarbama mirga namoomaa kan raawwatan seeratti dhiyeessim yookaan tarkaanfii aangawoota kee oggurutti ce'am kan seeneetaroota Ameerikaatiin bahem akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo Tebbanaatim qophii mil'oo tebbanaa keenya har'aatiin waraana jecha Ameerikaa fi Itoophiyaa jedhutti taasifamaa jiru mil'annee jirra. Yaada tarkaanfii Ameerikaa irratti xiinxaltoonni garaagaraa kaasanis as keessatti hammannee jirra. Ansiraay sabaaf gama ogummaa kaameraatiin Abdii Jamaal nafaana jira. Mil'oo wajjin turtii gaarii. Ameerikaa fi Itoophiyaan Waashingiteenii fi Finfinneen Joo Baayidanii fi Abiy Ahmed ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa fi ministeerri hajaa alaa Ameerikaa suutuma suutaan michummaa isaanii qorrisiisuun gara wal qeequu fi wal akeekkachiisuutti ce'anii jiru. Waashingteen tooftaa dippiloomaasii dhiisuun jechoota akeekkachiisaan guutaman darbachuu jalqabdee jirti. Jeffrey David Feltman fi Antonio Blinken ibsa isaan dhiyeenya Itoophiyaa irratti baasan kan dirree dippiloomaasii keessatti baratame miti. Ibsa duumessaa'aa kan qoqqobbii dinagdee fi waraanaa Itoophiyaa irra kaa'u fakkaata. Kanaaf ammoo ragaan imaammanni alaa USA jijjiiramuu fi ejjennoo tarkaanfii fudhachuutti ce'aa jiraachuu eseetim. Ameerikaan biyya addunyaa irraa tokkummaa mootummoota gola maree nageenya addunyaa fi neetoo yookaan North Atlantic Treaty Organization keessatti mirga sagaleen kuffisuu yookaan veto power qabdu Itoophiyaa biyya ummata miiliyoona 110 qabdu danqitee qabdee jirti. Bulchaan Ameerikaa 46ffaan warra Dimookiraatotaa keessaa bahee Riippaabilikaanota mo'achuun mana adii yookaan White House seenee mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa waamicha nuufi michuuwwan keenya taasisan yoo hin awwaatin qoqqobbii fi uggura imalaa
irra kaa'a jedhee dhaadataa jira. Seeneetaroonni Ameerikaa koree hariiroo alaa ta'an wixinee murtee seeraa Itoophiyaan akka dhukaasa dhaabduu fi mirga namoomaa kabajuu gaafatan Waashingteen irraa raggaasiftee jirti. Ameerikaan daawwannaa Jeefrii Deevid Feeltimaan gaanfa Afrikaatti taasise booda tarkaanfii jajjaba fudhachaa jirti. Guyyoota muraasaan dura ibsi waajjira ministeera haajaa alaa Ameerikaa irraa Itoophiyaatti ba'e kan akkas jedhu ture. Mootummaan giddu galeessaa Itoophiyaa waraana Eertiraa fi milishaa Amaaraa wajjin ta'uun yakka waraanaa bulchiinsa naannoo Tigraay keessatti raawwateef itti gaafatamaan Dr. Abiy Ahmad Alii fi mootii biyya handaara galaana diimaa Isaayyaas Afwarqee Abrahaati jedhe. Yeroo itti aanutti biyyoota michuu wajjin ta'uun tarkaanfii dantaa Ameerikaa fi nageenya naannichaa mirkaneessuun ni fudhanna kan jedhu ture. Madda diinagdee Itoophiyaa gogsuuf baankii addunyaa fi dhaabbata mallaqaa addunyaa irratti hojjechuun bulchiinsa bilisiginnaa jilbiiffachiisee Itoophiyaa kufaatii irraa baraaraan tarkaanfiilee Ameerikaan fudhataa jirtudha. Qoqqobbiin diinagdee tarkaanfii lammataa qoqqobbii fiizaatti aanee aangoota Itoophiyaa fi Eertiraa eeggatudha. Kanas Foreign Policy fi Bloomberg gabaasanii jiru. Gareen Dimokiraatota Ameerikaa biyya uummata miiliyoona 332 ol qabdu bulchaan garee bilisiginnaa kan afaan qawweetiin Itoophiyaa biyya uummata miiliyoona 110 qabdu bulchaa jirtu yoo waamicha nageenyaa hidhawaatiin liqaas ta'ee deeggarsa diinagdee kamuu dhaabbilee addunyaa irraa akka hin arganne godhaa jechuun dhaadataa jirti. Ibsa akka rooba gannam wal duraa duubaan Waashingteen irraa Finfinneetti dhimmisaa jiru kanaan Finfinneen waan dhiphatte fakkaatti. Sababa kanaan paartiin Addabaabaayii irratti dargaggeessa rasaasaan tume goolii diimaa sirna Mangistuu Hayilamaariyaam deebisee kan ajaja mana murtii didee hidhamtoota siyaasaa tana buutee jaartii Haaji Kamaal taasisuun bilisiginnaan ibsa dallansuu fi dhiphinnaan guutame baaseetii jira. Hiriira mormii Ameerikaa harka isii Itoophiyaa irraa haa kaaftu jedhus kaabinoota bilisiginnaatiin naannoo kiiloo 6tti geggeeffamuuf yaalamee ture. Geggeessaan riiformii kaleessaa hoogganaan goolii diimaa har'aa Ameerikaa biyya seenaa hin qabne goromsoota jechuun qeeqe. ኮሎኒያሊዝም ሊያመጡብን የሚፈልጉና ምን ማድረግ እንዳለብን እንኳን እንደማናቅ ለሚያስቡ ሀገራት በፖለቲካ በሃይማኖት በብሔር ሳይከፋፈል እኛ ኢትዮጵያውያን ነፃ የነበርንና ነፃ ሆነን የምንቀጥል ምንም ዛሬ ደሃ ብንሆን በልጽገን ለአፍሪካ ፈርጥ ለዓለም ምሳሌ የምንሆን ህዝቦች መሆናችንን በከፍተኛ ማስተዋልና ትብብር ለነዚህ ጎረምሶች ማስተማር ማሳየት ያስፈልጋል። Gadatu faallaa deebi'ee geggeessaan lammii isaa waraanaan haxaa'aa jiru kan beelaa fi gudeeddiin rasaasa waraana isaa godhee fayyadamuun biyyam waraana dhaabii furmaata siyaasaa kaa'ii jettuun goromsoota warra seenaa hin qabne jechuun qeeqaa jira. Itoophiyaanonni dammaramne bilisigoomne Afrikaa fi addunyaaf fakkeenya taanaanis dhaadannoo hundeessaa bilisiginnaati. Biyyi waraanaan raafamaa ooltuu fi biqiltuu bor utubaa biyyaa ta'uu Addabaabaayii irratti rasaasaan tumaa ooltuu akkamitti diinagdee fi dimokiraasiin badhaatee Afrikaa fi addunyaaf fakkeenya taatiin gaafii qophii mil'oote banaati. Mootummaan bilisiginnaa waraana Tigraayin wal qabatee nama nagayaa tokko hin ajjeefne waraanni Eertiraa dachii Itoophiyaa irra hin ejjenne waraanni dhumee jira jechuun isaa dipaartimentii Ameerikaas ta'ee gamtaan Awurooppaa White House ta'ee ministeeronni dhiham tokkummaa mootummootaas ta'ee gareen torba yookaan G7 biratti kijiba gurguddaa badhaafamaa Noobeelii nageenyaa hoogganaan bilisiginnaa oomishe ta'ee galmaa'ee jira. Namichi abbaa dhugaa jedhamee addunyaa irratti faarfamee kijiba oomishuun uummata Itoophiyaa gurguraa ture. Kotorbaandii kijibaa gabaa addunyaatti yeroo dhiyeessu Ameerikaa fi gamtaa Awurooppaatiin Joo Baayidanii fi Joosef Booreeliin Antoonii Biliinkenii fi Peekkaa Hafistootiin Miisheel Baachileetii fi Antooniyoo Gutaareeziin harkaa harkatti qabamee hooggansa soba oomishu kan lammii isaa humna alaatiin weeraru geggeessaa balaafamaa jedhamee jira. Hawaasni addunyaa Itoophiyaa biyya geggeessaa kijibaa oomishuu fi beela akka waraanaatti fayyadamu jechuun moggaasuun isaanii
nama hin dinqu. Hoogganaan uummata miiliyoona 110 tilmaamamu tuffatee siyaasa maanxamaa tarkaanfachiisuu fi kan hayyoota hidhaan gaadi'etu Itoophiyaa irra taa'e. Kanaaf addunyaan Itoophiyaa diigamuu irraa kufaatii bittinnaa'uu fi hacuuccaa siyaasaa irraa haa bilisoomsinu jechaa jirti. Tokkummaa mootummootaa jalatti nageenya kabachiisuun maqaan isii jalqaba irratti kan waamamu Itoophiyaan Ruwaandaa hamma Somaaliyaa, Kooriyaa hamma Laayibeeriyaa nageenya kabachiisuun kabaja goonfattee turte. Qabsoo jijjiirama qilleensa Kooppaa haganii hamma atileetiksiitiin addunyaa irratti biyyoota addunyaa afaan qabachiisuu kan geettee Itoophiyaan har'a addunyaa guutuu fuulduratti tuffatamtee jirti. Sababni ammoo hooggansa biltsiginnaattu kana dhalche. Abbaa irree uummata isaa humna alaa wajjin cafaacafu dubartii gudeeduu akka duula waraanaa kan godhe beelaa akka qawwee fi madfiitti kan fayyadame bulchiinsa Itoophiyaa maqaan isaa galmee gurraacha irratti barreeffamee jira. Dhiibbaan dippiloomaasii amma Itoophiyaa mudate seenaa keessatti mudate hin beeku kan jedhamu deeggarsi misoomaa gamtaa Awurooppaatii hamma UN'tti, USA hamma UK'tti, Jarmanii hamma Faransiitti, baankii addunyaatii hamma International Monetary Funditti irraa citee jira. Bulchitoonni addunyaa pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayidanii hamma barreessaa olaanaa UNM Antonio Guterresitti, ministeera dhimma alaa USA Antony Blinken hamma komishinara gamtaa Awurooppaa Joseph Borrellitti, ergamaa addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaa Jeffrey David Feltman hamma ergamaa addaa gamtaa Awurooppaa Pekka Hafstootti, daayireektara dhaabbata mallaqa addunyaa Kristalina Georgieva hamma pirezidaantii baankii addunyaa David Malpaasitti bulchiinsa Abiy Ahmad balaaleffataa jiru. Egaa hoogganaan hooggantoota addunyaatiin balaaleffatame akkamitti Itoophiyaa kufaatii irraa baraaraan gaafii uummata hundaati. Ergamaan USA Jeffrey David Feltman erga gaanfa Afrikaa dhufee deebi'ee booda ibsa karaa ministeera hajaa alaatiin baaseen balaan tokkummaa Itoophiyaa diiguu danda'u Itoophiyaa danqee jira jechuun waraanni waliinii dhukkuba guddaa Itoophiyaa ta'uu hime. Ibsi akkana hariiroo Ameerikaa fi Itoophiyaa keessatti mul'ate hin beeku. Bara 1970 fi 80moota keessa yeroo gooliin diimaan beekaa wallaalaa haxaa'ee fi yeroo Eertiraan Itoophiyaa irraa adda baateen ibsi akkana Ameerikaa irraa bahee hin beekuun yaada xiinxaltootaati. Har'a garuu biyyi teessan dhukkuba siyaasaa fi waraanaatiin dhibamaa jirti. Kufaatii fi dhibee irraa biyya tana baraaruuf waraana Eertiraa baasaa, dhukaasa dhaabaa, dubartootaaf daa'imman haleeluu dhiisaa, hooggantoota paartiilee mormituu hidhaa baasaa, rakkoo keessan mariin furaa, araara biyyaalessaa taasisaa jechuun mootummaa Abiy Ahmad kadhataa jirti. Kun garuu mootummaa biltsiginnaa aarsuun biyyoonni seenaa hin qabne goromsoonni dhimma Itoophiyaa fi birmaddummaa Itoophiyaa sarbuu hin danda'an jechuun dhaadataa jira. Ibsa giddugaleessa USM birmaddummaa kan sarbuu fi Itoophiyaa kan bittinneessuudha jedhus baaftee jirti. Ameerikaa ibsaa fi haasaa isii kamiin Itoophiyaa akka bittinnooytu goote waraana Eertiraa baasaa, dhukaasa dhaabaa, araara biyyaalessaa buusaa, hidhamtoota hiikaa, rakkoo teessan mariin furaa jechuun Itoophiyaa bittinneessuudha gaafiin jedhu biltsiginnaa yoo gaafatan deebiin irraa argamu Itoophiyaa bittinneessuudha kan jedhuun adda miti. Kun kan daawwataa jirtan mil'oo tibbanaati. Kan mil'anni ammoo waraana jecha Ameerikaa fi Itoophiyaa jidduutti adeemsifamaa jirudha. Ammas nu faana bu'aa. Addunyaan kan jechaa jirtu Itoophiyaa of hin balleessin, waraana alaa of keessaa baasin, mirga uummata keetii hin sarbin, nageenyi kee addunyaa barbaachisaadha, nageenyatti deebi'i jedhaa jirti. Yeroo addunyaan akkas jettee Itoophiyaa kadhattu bulchitoonni biltsiginnaa weerarri humna alaa itti fufam, dubartootaa fi daa'imman haleeluun addabaabaayee irratti nama ajjeesuun hooggantoota siyaasaa hidhuun itti fufam, giddugaleessa dhaabaa harka keessan nurraa kaasaa jedhaa jirti.
namni daboo kufaatii Itoophiyaa saffisiisuuf ba'ee fi roodmaappii muummeen ministeeraa Itoophiyaa ittiin bulchuun kan kenneef ana jedhu lammiin biyya Ingiliz Andargaachoo Tsiggee giddu lixiinsa Ameerikaa mormuun alaabaa USM embaasii fuuldura dhaqee guba jechuun dubbatee ture. Namichi Itoophiyaa balleessuuf Shaabiyaa wajjin hojjetaa ture har'a Ameerikaa diggama Itoophiyaa baraaruuf waamicha taasiftu mormuun alaabaa gubuuf dhaadata. Embaasii Ameerikaa Finfinnee jiru dhaqee alaabaa USA yoo gube tarii lammiin Ingiliz Itoophiyaa jiraatu alaabaa Ameerikaa Finfinneetti gube oduun jedhuun hojjetamuu fi mala. Kanaan alam dhiibbaa Ameerikaan taasistum dhaabsisuu hin danda'uun yaada taajjabdootaati. Kan biraa paartiin ani paartii Itoophiyaati jechuun biltsiginnaa wajjin biyya bittinneessaa jiru Abiin Itoophiyaan humna alaatiin weeraramuu fi Isaayyaas Itoophiyaa keessa harka naqachuun sirriidha jedhee giddu lixiinsa Ameerikaa morma. Isaayyaas Afwerqeem yoom filannoo geggeessita jedhamee gaafatamnaan gaafa filannoon Ameerikaatti geggeeffamu bu'aa buuseem yoo bu'aa kan hin buufne ta'eem waggaa 30 hamma 40 eeguu dandeenya jedhee ture. Kun bakka ani hin jirretti ardaan hin margin mammaaka jedhuun nama yaadachiisa. Isaayyaas erga ani du'ee malee filannoon hin geggeeffamu jechuu isaati. Abiy Ahmadiif Isaayyaas Afwerqeem Andargaachoo Tsiggeef Dammaqaa Mokonnon Abinii fi Izeemaan giddu lixiinsa Ameerikaa mormanis Ameerikaan garuu ejjennoo Itoophiyaa irratti qabdu hin sochoofne. Torbaanotaa fi ji'oota itti aanan keessatti tarkaanfiiwwan dantaa USA kabajanii fi nageenya naannichaa mirkaneessuu danda'an akka fudhattu dhaadattee jirti. Tarkaanfii kana ammoo kan fudhannu michuuwwan keenya idil addunyaa waliin jettes jirti. Tarkaanfiin waajirri dhimma alaa USA jedhu kun maal ta'uu danda'a? Dantaan Ameerikaa hoomaaliin michuuwwan Ameerikaa kanneen jedhaman eenyu fa'a? Tarkaanfii fudhattu kan akkamiiti gaafileen jedhanis ibsa barbaadu. Ameerikaan biyyootaa fi dhaabbilee michuuwwan koo jettu kanneen akkam Gamtaa Awurooppaa UNM, Gamtaa Afrikaa World Banking, International Monitoring, UK fa'a wajjin dhimma nageenyaa fi raafama Itoophiyaa irratti mari'attee jirti. Dhaabbilee fi biyyoonni kunniin deeggarsaa fi liqaa Itoophiyaaf kennan muranii jiru. USN dhimma Itoophiyaa waltajjii neetoo irratti kaasuun mari'ataa turte. Neetoo faana kan mari'atamu dhimma waraanaatiin ala waan biraa akka hin taane beekamaadha. Kanaaf dhimma waraana waliinii Itoophiyaa irratti gama waraanaatiin dura bu'ummaa neetootiin ajaja Ameerikaaf deeggarsa gamtaa Awurooppaatiin Itoophiyaatti bobbaafamuu mala jedhameet eegama. Ameerikaan michuuwwan koo wajjin tarkaanfii fudhadha jechuun isheen neetoo waliin giddu lixiinsa waraanaa taasisuun bittinnaa'uu Itoophiyaa baraaruuf dursa Eertiraa irratti tarkaanfii akka fudhatuu dandeettu tilmaamamaatee jira. Michuun addaa mootummaa Itoophiyaa kan ta'e sirni gita bittaa Shaabiyaan waliigaltee neetoo fi Ameerikaatiin yoo adabame Finfinneen dirqamtee gara marii araaraatti seentii tilmaamne jedhu taajjabdootaan kennamaatii jira. Tarkaanfii neetoon Yuguzlaaviyaa fi Liibiyaa irratti fudhatem akka Itoophiyaa hin hanqanne shakkii guddaa uumee jira. Mootummaan Itoophiyaa lammii Shaabiyaa Itoophiyaa seenuu kan deeggareem hamilee kamiin neetoo akka hin seenne mormaan gaafiidha. USN, UK, Gamtaa Awurooppaa fi UN'n poolisii dhimma alaa kenna filachuun itti fayyadamna jechuun isaanii wal duraa duubaanii poolisiin dhimma dhaabbilee fi biyyoota kanneenii dippiloomaasii fi waraana akka ta'e durduubeen seenaa isaanii ragaa baham. Ji'oota darbaniif yaaliin dippiloomaasii Itoophiyaa irratti yaalamaa ture. Ta'us bulchiinsi biltsiginnaa yaamicha araaraa diduun goromsootaa fi biyyoota seenaa hin qabne jechuun qeeqaa jira. Neetoo bobbaasuu akka filannoo jalqabaatti yoo hin fayyadamne biyyaa jalqabee hamma hooggantootaatti imala biyyoota irraa kaasee hamma yakka waraanaatti farrajootiin tarkaanfii fudhachuu danda'u jedhameet tilmaamama. Ameerikaa fi biyyoonni biroo akkasumas dhaabbileen idil addunyaa kunneen gabaasa foreign policy qabatee baheen mootummaan Ameerikaa aangoota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa ol'aanoo irratti uggura imalaa kaa'uuf jedham. Qoqqobbiin viizaa Ameerikaa kunis jijjiirama imaammata alaa Ameerikaan
godina gaanfa Afrikaa irratti baafattee hordofaa jirtu kan agarsiisu mallattoo guddaadha jechuun gaazexaan Foreign Policy gabaasa dheeraa tolcheetiin himee jira. Akka gaazexaan Foreign Policy jedhutti bulchiinsi Joe Biden qoqqobbii dippiloomaasii jajjabaan sirna bulchiinsa Shaabiyaa Biltsiginnaa irra kaa'uuf qophaa'aa jira. Murtoon kun ammoo abbootiin irree gaanfa Afrikaa lamaan yookiin abbaa irree ganna 30 fi abbaa irree ganna 3 mataa hadoochaa akka jiru seeneetaroota US irraa mirkaneeffadhee jira jedham Foreign Policy. Murtoon Isaayyaasii fi Abiyyi fiizaa dhorkachuu murtoo jabaa dhiheenya Waashingteen irraa Asmaraa fi Finfinnee dhaqqabaa jirudha. Dhibdeen siyaasaa Itoophiyaa mariin akka furamu dhiibbaa Ameerikaan taasisaa turte danqeem bulchiinsi Shaabiyaa fi Biltsiginnaa qoqqobbii fiizaa kanaaf of qopheessuu qaban dhaamsam Ameerikaa fi biyyoota birooti. Bifuma kanaan qoqqobbiin itti aanu maddeen gargaarsa diinagdee Itoophiyaa karaa baankii addunyaa fi fandii maallaqa idil addunyaa irraa argattu ugguruudhaan madda diinagdee sirnichaa gogsuun jilbiifachiisuu akka of keessatti qabatu shakkii tokko malee lafa kaa'ee jira. Gabaasni Foreign Policy kun jechuudha. Ameerikaas ta'ee gamtaan Awurooppaa dhimma Itoophiyaa irratti kana hunda maaliif dhibbatu filatanii gaafii cimaadha. Deebii isaa Jeffrey David Feltman Foreign Policy irratti ibsa kenneen himee jira. Itoophiyaan diigamte jechuun uummanni miiliyoona 110 baqattummaaf saaxilame jechuudha. Addunyaan baqattoota Siiriyaa miiliyoona 20 fudhachuu dadhabdeem ummata miiliyoona 110 hin dandeettu. Kun ammoo Ameerikaa Alqaayidaa fi Alshabaabiin qormaatamtu nageenyaa fi diinagdee isii balaa irra buusa kan jedhudha. Egaa gaafiin dantaa Ameerikaan argattu maali kan jedhuuf addunyaa irratti humna diinagdee fi waraanaa qabaachuu ishee wajjin rakkoo ka'u hundi qaamota isin shororkeessaa jettee naannessitu yoo baay'isum kana dhabamsiisuuf ammoo baajata guddaa ramaduu isee gaafata. Kana hunda jalaa ba'uuf ammoo dursitee rakkoo dhufu hambisuuf hojjechaa jirti jedhamee himamaa fi jira. Walitti dhufeenyi Ameerikaa fi Itoophiyaa Haile Sillaasee fi adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa keessa gaarii yoo ta'u Dargii fi Biltsiginnaa keessa ammoo ibidda ta'e. Leellisaan sooshaalistii Mangistuu Hayilamaariyaam Ameerikaan impeeriyaalizimiidha yoo jedhuun leellisaan falaasama eda'amu Abiyyi Ahmad ammoo goromsoota seenaa hin qabne jedhee jira. Omuree jiram an kan isin faana ture Israa'el sabaaf gama ogummaa kaameraa fi editaraan Abdii Jamaaltu na faana ture. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork itti fufuun gama kiyyaan hamma torbaanetti turtii gaarii.